dhalaa takka kan immoo dhalaa takkatti akkamitti iyya namaa dilaa sirriitu manguddoottanii na Jirti namni ni takkatti bultiidhaaf egeree eeggattu jechuudha. Hojii harrii filattu jechuudha. Jirti kijibduudha asumaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wartoota shaanala ammeetu bakam jirtu nagaa fayyaadha isin jecha arraga deebinee jirra Safwaan qofaatu na biratti argama arra Safwaan gaa akkuma dheengadda dadhabnee jaarsaa siinee isii siinee harka duubatti waa takkallee irraa dadhabneeni arra jaarsinis hin jiru isiin asuma qabamtee asuma jirti gadi hin baane takkaa mana kanaa akkasitti arraan tana hiccitiin waan hijiru nin baafadhaa naan jette maal baafattaa jettileen gaafadhe ani intala dhalaa takka kan immoo dhalaa takkatti akkamitti iyya namaa dilaa sirriitu manguddoottanii na hiitanii na tumtanii ka dhalaa takkaallee natti hin fidanii na naasoysisanii rakkoo jedhan gaafatanii dhalaa akka jetti waa'ee maddamane dhiiratti akkamitti waa himaa jette sababa saniin sila arra ka mootummaa itti fiduu kaane sababa saniin arra iyyee dhalaa itti fiddeeti maal akka dhalaan jettu eeyna jenneeti takkitti viidiyoo tana marree jennee arraa tana viidiyoo tana marree mee Safwaan maaliif dhiiratti iccitii himatuu diddee eega manguddoon kaatibooda ana dhalooytee dhalaa takka naafiti dhalaas naafit duratti nici waan rakkooti yaana himadhaa dhalaa akkati jetti malee sittiin himadhu yoo naafuruu sin dandeessanii sirratti illee himuu hin barbaadu jette Safwaan tana gaa akkumatti aaraan guutamtee guyyaa meeqa taa'u jirti ani waan godhuus dhabeetiin gaddin dhiisallee jee gaddiisuufis jaarsi duraa sun na rakkisee sababa saniitiin manatti qabee taa'uu jira jechuudha arra guyyaa meeqa torbaan geenyee jirra Kanumaafu isin gaa iccitii isin nini maddaa dhalaa akkatiyyatti nagaan hin buusa furmaatallee anaatu beekaa jaarsa duriitii fi kanallee anaan mataa adda qabuu beekaa rabbii jaaraati gartee yoo rabbi beeytan mootummaa asitti hin fidinaadha jaarsa duraanitti illee nan kanninaadha jette mee Safwaan maal jetti? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamni keenya jaalalaa isin biraa ga'u hordoftoota maammee tuub. Akkanumaan nu faana turaadha. Akkanaan na hidhanii na tumanii kun hidhaan ahaanii hedduu na gaddisiise maaliif jettanii waan gaafattan namni tokko dhiirattis dhiirumaa gaafata kadhalaa natti hin finne guyyaa meeqa hidhaan ta'anii na tumanii jechuun waa meeqa inni madalla jiyaarra haa waa'ee waan muhammaatten na fide akkanumaan nu faana turaadhaan isiniin jaala. Egaa viidiyoo irratti hedduu dubbatuun ni sodaatti waan jennaan waan ragaa qabu daleedanii wantis viidiyoo irraa marree kanaaf mee Safwaati gaafa duraa saniin gaafa guyyaa meeqa sadii siiru san hidhaa diddee hidhamtee nillee tumamtee agabuu guyyaa meeqa oolte deebitee viidiyoo amma lammaffaa mootummaan xiyyaminaadha isaas hin qabsiisina kanaas hin tuqina jaarsa duraanitti illee jaarsammaan kanneen anaatu viidiyoo anaatu deebi'ee haasee fixaa maaliif jette yookaan dhalatti maaliif iccitii himatuu barbaade daruurii dhalaa sin siyaam namoo amma kophaatti hin jirratti himatuu ni dandeessa. La sittillee maddu dhalaa akkatiyyaa manguddoo yoo na yaamtan rakkina kana hundaa'u anaatu himatee mataa adda qaba wanni shurxaanuu yaamtaniif isin jiru wanni kun waan irra biyya keessa jiru dila kana maaliif akkanatti hidhaan teessistanii jiru obboleettii dhalaan qabdanii jechuudha akkaataa guyyaa beekana qabdanii na tumtanii hidhaan hojjetanii agabuu malee garuu waan hedduu nama gaddisiisu garuu waan mana kana harka jiru kana waan guyyaa tokko fixuuf akkanatti manguddoo dhiira qofa dhalaa kayyaan hin argin dhiira keessa taa'ee waan madduu namaan jechuun tun waan hin taane dhalaa akkatiyyaan jirti dhalaa akkatiyyaan ayaamadaa ittiin himadhaa isaan lachuu anaan mataa adda qabaan isiniin jaa. Ta'ee bareedaadha. Duuba deegadda maaliif akkana jechuu oolte fakkeenya eega guyyaa meeqa jedhamte dubbiisi jabaannaan dhalaa akkatiyyaan ayaamaate hoo maaliif jette yosan? Dhaluma yaadin dhalaanis dhalumatti yaada fi baafata jirtinis dhiirumatti yaada fi baafatti dubbiin sun yoo kalata taate qomantii jalannaa bara isaan isiniin jaa. Dhugaadha kun dhugaa dhalaan tokko nama akka wanni itti himachuu ni sodaatti eega dhalaa naaf gate dhalaa gaafa siifinne waan jiru guutuu gabbaafta. Nin baasee. Dhugoon baanaa bara. Moomala dhaattee amallee akkuma jara sangoota kun jedhamu dhalaa akka ta'eetii siyaamnee qofa dhalaa ta'eetti himatta. Dhalaa akka tiyyattiin himatta. Mee Safwaatama maa jennu eega san jenneefu eega dhalaa akkasitti humaa rakkoon qabu dhalaa akkasittis ni yaamnaa fi inshaallah viidiyoo itti aanu irratti dhalaa ni qopheessina Safwaan maal akka gabbaasu teessu anis hin beeku walumaa na'in anis akkuma irraa jirtanii irraa jira hordoftoota chaanala hordoftoota keenya tanaaf gaa jaarsaas manguddoo kophatti dhiiraaf kannina isis kanaaf kannina manguddoo maal akka murteessitu walumaa ka'ee nu ta'an siin jaa
Kanaafuu safuu amee akka aadaa Oromoo takkatti yookaan akka inta Islaamaa takkatti gochi keessu manguddoo yookaan haasoo hangoota san badii qaba itti fudhatte yookaan kana itti aarte. Badii sirri qaba akkamitti jaana gaafadha. Namni kun akkatti nama gaafatu jira. Akkanuma nama itamee jaarsa maal dhiitii takka yoo si footama fakkeenyaaf yoo jaartummaa itti amanummaa qabaatte kana si gootee kan godhin nin godha hin jettu. Siin goone hijiba. Rakkumaatu tana hunda naqe malee garuu waa hedduu jira. Akka isin irratti hojjetan sun haala gaariidhaan mitiin isin hin jaa. Mee achi keessa wanni si aarse maaltu jira? Akka uumaa takkatti qabanii si gaafatanii garuu anillee wanni achi keessatti nama hubachiise manguddoon faan si jedhu anillee hojii ta'ee si jedhuun sun yoonii fi dogoggora ta'e akka obboleettitti siine garuu akka diinan maaliif deemtee nu fudhatte? Obbolummaa masaatilee namni akkasii nama hidhee agabuu guyyaa meeqa nama oolchee nama cafaqee maal jee dhiitti diilee sana keessanii haala takkitti jechuudha. Sunu haala guddaadha hedduu na gaddisiise garuu. Okay, ani gama kiyyaan safuu haqa eegaan lakki ani uuma qabnaa heera qabnaa nuti Oromoo safuu qabnaa nuti safuudhaan bullaa yookaan safuu cabsu hawaasaas cabsuu hin feenu. Maaliif isintu safuu cabsee na hidhee waan hin taa'e irratti hojjetee aara keessa na galche malee ani duraanuma dubbiin tun akka na gaafan gurbaa kana heerumu na qabdu hin beekaa. Garuu akkaataan itti waa himatan ni jira dhalaanis yoo dhaan gama kiyyaan nama akka kiyyaanaaf fiddanitti achitti himadheen yookaan nama hoggatti argame anis moggaa laalaatiin haasaa kiyya tartiibaan haasaa san ta'uu baannaan ammoo dhiira qofa keessatti arras taanaan boruus taanaan dubbacha akka fedhan qabneen haasoo isirraa hubadha jechuudha. Kanaaf ati amma arrallee isaanaan boru yoo manguddoon sun deebite yookaan manguddoo sanii maaliin jaan akka isaa tokko kana godhan jenne yookaan isaa tokko ammas dubbii karaa kanaan fideen jenne maaliin sun manguddoodhaa miti manguddoo haqeemtuu miti manguddoo cubbuun deemtu sun uummanni khayruun tolu akka nu jala hafuun godaadhaan. Mee safuu haa ta'e ta'iiba uummanni dhiiraa yoo si jala hafe uummanni dhalaadhaa yoo dhufe fakkeenyaaf akka tiyetta. Amma dhalaa akka tiyyetti hin qaanfadhuu waan jiru hunda ni himadha jechuudha. Dhiira dura kam jeetiin dhaabbadha hima dhiira safuu namaa hin beekne. Namni kun ni dhukkubsataa hin beekne. Mee maal si godhe fakkeenyaaf dhiirti maal si godhe? Manguddoo isiniin deddeemtanii sun naaf hin taane bas natti hin dasin jedhe. Duuba kanaafuu amma fakkeenyaaf achi keessa wanni si aarse maaltu jiru yookaan si hubachiise gaafiin yookaan maali dhiibbaa sirra ga'ee achi keessa jirtu? Agabuusa akka guyyaa meeqa bulte yookaan bulte maali? Maaliif hin agabuusa yoo maalirraan akka buleessin akkamiin beekuu dadhabdan? Maalirraan haabeeltiin jirtu guyyaa meeqachiisee bule? Asii hidhaa hamma maal dhaqayyeen irraa eeguu diddanii sun baleeyyan iboo Oromoodhaa miti maqaa Oromollee safuu Oromollee maqaa balleessaa. Duuba asuma mee namni ni balleessaa namni tokko gorre hin jiru. Dhugaadhaa yeroo sanitti jaarsi sun jaarsi tokko dhugaa dubbannaan jaarti irraa nafu maaliif dhiiga namaa fidurra sii tana sii hime siimsisuu si wayyanne akka obboleettitti anis irratti hirmaadhee wajjin siine malee namni diinummaadhaaf siidhe silaa jiraate arraas hin jirtu turete. Kanaaf safuu teenya dura mootummatti illee mootummaa sa'an akka hiyyatti dhaabeetiin jira. Amma manguddoo gartee mootummatti kannina jettee asii gadi hin bahin akka dheeyne haala mijjeeffannee mootummaa wajjin mareennee as deebinee isaan kana fuunaan an jenne saniif isaan sanii maaliin jaan. Mootummaan isin deemtanii sun cubbuudha akka mijjeena gaafadhu mucaa kana jaalannee wal fuune inillee muddameetuma waa hunda haase malee naafiisa gidduu akka itti wal jaalannu rabbumaa beeka. Dhiirtii خدران سنس أكل جي دران في ما بدون قرن لو في ملاذ سنس ديرامتي خجيبة خجيبة إساتي بيقدر لبنان قاعد ليدي مالك أنا حفظت عمله وماله أنت المان ناورته هذا من خياتي جي عملنا رانك أبوتشو أنجار سخي خان ما خاني نيوم خبود الرانكنا خبيرة أنجار ساتي تاني أكغنا نتي واحد يعني ما سافوانا كريتي هي إني دران سنس بالبلانس بيجو دران بسين دري أنا إيزو فينتاو هذا برا خياتي يا فرودي بافلي أجو فرودي ميدو فيلي أجو ما ودنا تقولوا كم نو مالك كومنتي كيسن يا كومنتي يلا تيار كيسن نابكودا نوكودا خناف سافوا ما أما إسا كم غوتة دور كودن ديك إسا يوكان إسا كارا راس دور كودن دندا أنا تو بيخاية تمالا ما كم إسان تلا لمن جدود أبتة إسا كنا دكا كودن ديك أكاي برايتي متى إسا كبوجرا نخان إسا ده كنا رجل نجول فاسكي قرر ديك نيرومه عندها خاني داولا ديك عندها خاني نخانه قول haramiti hojii galu tinjiru halal godhate na hojii galu jira mucaan nama waan hundan beeyne mucaan nama kana rakkatoo guftanii jechuun yaada guddaa keessa mucaa galchitan malee mucaan jaarsa. Reefu deengata guyyaa manguddoon harka isiniite ammallee asonni khaybar kab tokkotti laga dhaqaa jira. Manguddoon harka hudduu duubatti siitee si qabde sani maaliif gaafachi baanee wal dubbifnaa yeettan aaraaf jette moo. Aareetiin jee isin akkamitti jecha akkasii waan akkasii sanarraa raawwatanii. Egaa safuwaan deengata hoggaa asirratti nutti haasoitu
achi baanee ni kaawal godhani faksii firraa godheetiin jira hiikadheetiin isa heerume ani intala dhalaatii safuun qabaa safuut yennin eeggadha garuu maal fedhanaa fidanii ani murteesseetiin jira jeetiin gaafa ol baane fuuna jeeni mirgan qabaa huriyyaan qabaa jedhe dhuga mirga qabdi huriyyaa qabdi garuu akka uumaa takkatti nam tokko wal dhaga'uun waliif ajajamuun wal qabuunis hooma jira nuti itti seenne malee nam tokko mirgan qaba jee mirga qaba yoo mirga qabaate heerri isa qabu ni qabama sun sana machuun isin jedhe beetuba safaa teenya achi keessa nuti dogoggora humnuus uumuu baannus amma gaane manguddoon hin bilbilaa manguddoodhaan micoon dhala akka xiyyaanaa manguddoo tarii heera oromoon cabsina akka manguddoo dhaga gaama waan akka walii galla hawaata akka walii galla akka manguddoo waa walii gallu maal walii galla naabiyatii miti amma manguddoo sanin hin bilbilan amma manguddoo micoon dhala akka xiyyaanaa yaamaadha rakkoo xiyyaanaa himate jaarsa duraanis akka itti baane isin hin beeytanii addatti baane hin beeytanii Hanga jaarsa fi jaartii rabbumaa beek ilmi namaan beek. Eega akkas taate. Ilmi namaan beek. Eega akkas taate. Ilmi namaa cubbuu malee kakayrii haasawu hin jiru. Eega akkas taate amma jaarsa kee kaboodaatis kaduraa si adda baanee jira jette. Gaafa immoo galchitu as deebitu adda baate. Mee sapoo gaafa san isa siifamu. Maa irra dhaabbattee isa jibbitee dhiifte. Ana jibbee hala. Jibbitee faksii fi irraa. Humnaan qaba faskii godhadheetiin heeru. Waa akka itti wal goona isin nan gaafa. Egaa rakkoon iddoo jirtu anaatu beekaa ilmaan sanuu kan inti galche isarra jiraadheeti isarra jabaadheetiin akka isaatiin silaa har'a ani hun galchine jechuudha ijoollee. Ijoolleen as keessatti haftee qisaasama keessatti. Maal gootii dhalee biyya namaa kana keessatti ilmaan kiyyaa ayyudaan dhuftee itti taphatti faayyeetiin ilmaan san deemee galche malee alhamdulillah. Mee dhagaa gaala dalagaan dhiiraatis faaruun qabnu nutis barni beeyna maaliif isin amma dhugumatti gaafa duraa wal fuunee irraa dhalee jette eegan irraa dhalee boodatti inni kuni nama gartee bultiidhaaf naa ta'u yookaan hegeree fuula duratti na tarkaanfachiisu waan hin ta'iniifin galchiin ilmoo galchinaan jeessa woomana keessa jiru naan jeen ilmaan fuudhee galche malee qaalii isaatiin hin gallee kayinan galee karoora mataa kiyyaatiif hin galee ilmaan kiyya fuudheetiin biyyatti galchee achirraa gaafa gaddeebu karoora kiyya hojiitti hiikkadhee akkasii mire jechuun karoora kee ture jechuun isa kanaan adda ba'uun ilmaan galfachuunis karoora kee ture. Ilmaan kan askeessitti maan qisaasama jechuu keete jechuudha. Moona anaas dura deemee asoo jiru. Akkasuma. Egaa akkuma isin jettan kanaa. Akka jiru rabbumaa ilma namaa rabbiin ilma namaa sababadhaa malee rabbumaa beeka jechuudha. Gaafa sanuu sun jaarsa egeree naaf hin turre jechuudha. Rabbiin kadhalaa kana bakkuma hin taane. Ilmaan sun jidduu argame malee. Rabbiin nu kan numachumaaf ilmaan kiyya kana maaliif yaman keessatti namni itti roomsee taphataa jeetiin galche malee. Gaafsanuu abdii olirraa qabanne. Egaa safuwaan kun akkana jetteet yaada isii ibsataa jirti nutis gaasirratti dirqama isii deeggaruuf osoo hin taane dhugaan isa jirti kan jiruuf dhugaa qofa barbaadaaf yaana. Kanaaf safuwaan karoora kiyya ture ani ilmaan galchuun isaa jechaa miti ilmaan kiyya maal qisaasama biyya namaa keessa jechuufin asirraa ka'ee ilmaan biyyatti galfadhee Somaaliyaatti. Kanin fedhu, kanin itti abdadhu, kanin jaaladhu qabadhee as bahee arrahoo maal narraa barbaadaa na barbaadaa jechaa jirti. Duuba nuti kana maal godhuu dandeenya safuwaa? Mootis ati firaa dhorkuu danda'a? Naa firaa dhorkaa qalbatti itti dhiisa. Amma kaa safuwaan ani roorroo anarratti deemtee ilmaan itti galfadhallee anaatu beeka ammallee jireenya kiyya ka dhuunfaa jaarsaaf weerumeetiin jira. Kana keessa seentanii jireenya kiyyan booreessinaa. Manguddoonis manguddoo cubbuuti nanaasayinaadha yoonii fi gartee heera beeyta yoo uumaa beeyta yoo safuu qabaatan dhalakati yaayamaadha na haasofsiisaadha dhalakati jetti rakkooti himadha dhugaa jennaan ani amma kunis haasawa bareedaadha wanni feete yoo talolaan furamtu jirtu nagaa maleedha tanaaf safuu teenya ani dhalaasii fi yaamaa nama itti amantu taanaan nama dhugaa dubbatu taanaan dhiirtii akka bijina gaafadhu dhiirtii kijibduudha gaafa na fuudhu san akkuman jechuu anaa xiqqinaan biyya namaa dhufee biyyan beekne na fuudhee Hogona fudus biyyan beektu jeela taphatee manumaan ta'a. Joo ilmaan sadiin kan horachuu. Awwaa'ee Oromoon jirtu qubaan qabu. Tunundi garuu dhiirtii namni ni takkatti bultiidhaaf egeree eeggattu jechuudha. Hojii arriif filattu jechuudha. Dhiirtii kijibduudha asumaan faana turaan. Amma gaa walumaan nu argatu kan hundi nu dhiira. Kanaaf safuwaan gocha gaarii inni naa godherra ta'inni na godhe Somaaliyaa keessa na daleessiifatee mana dalaala maali na godhe san hunda ta'ettee viidiyoo irratti nu haasofitanii jirti godhaa isaatiin irra galatoonfadha wal jaalalatti isaatiin isaaf qaba innis jaalanaaf qaba godhaa inni karaa na godhe tana jaartummaa tana akkaataa bishaan san itti baanu wajjin daleessifannee isin nayinaan muddamee akkas jee malee ani amma dubbiin
ifanaa baatee jirti hidhaanis qaama naa taatee jirti ani narrabbashinaadha waan jiru takka takkaanin isinii gabbaasee dhalaa akka tiyyatti isinii hima dhalaa akka tiyyaa naa fidaadha jettee asumaan gaamtes dhalaa ni barbaannaa fi shamarree akkasiiti tasiin gaa wajjin haasawitu waan isin jettuun gaa gaafa sanis isiniif gabbaafna akkana deemnee viidiyoo ragaa